Meekaappii ilaahii, meekaappii malaayikaa dibachuu, meekaappii ilaahiin dibachuu, meekaappii yoo jennu meekaappii kanaa miti. Daaraa faranjiin chaayinaa waan namni liistiroon xaragu fuutee hidhi nama xareete kanaa mi bara. Ka fuula boodara ciccire nama jinnii fakkeessee dabarsu. Amma namni meekaappii meekaappii wal fuudhaa barama, meekaappii wal fuudhaa jira namni. Tokkotu bare akka dubbatanii beektaa. Meekaappii dibattee daasii nama biraa fakkaattee, warqii bareedduu tana fakkaatte. Edaa fuudhee inni meekaappii makanaan sobamee galee, erga wal fuudhanii wajjin bulanii ganama edaa birdilibsiin uffanni kun irraa haxaahee meekaappii kana. Wayitarraa haxaahee ganama meekaappiin irraa xaragame arge. Achi maqaan isii Hanaan jedhanii galgala Hanaaniin beeka inni. Rifatee argu Hasan ka isa laate dhiira sehee bar qiyaamaan buute gaadha. Hanaanin Hasan jijjiire meekaappiin. Hanaanin Hasanitti jijjiire meekaappiin. Dhiira sehee bar Hasan ka isa laate. Kanaaf namni nama biraatu deemaa jira yeroo ammaa, nama biraati ka yaa'u jiru. Meekaappiin haqiiqaa wudu'a. Wanni haga wudu'a fuula si bareechu hin jiru. Meekaappiin sirrii fikrii rabbiiti. Meekaappiin sirrii leeylii salaatuudha. Namni leeylii salaatu fuula calaqqisa, qibaatii addaatu itti dibama jedhanii bara. Nama leeylii salaatuu jedhan salafni dur akkuma urjiin samirraa gadi ifaa bultu, manni isaallee warra samiitii asii ol ifaa bula jedhan. Allahu akbar. Kanaaf rabbiin itti nu haa milkeessu. Guyyaa Arafaa achumatti gabaabsinaa. Wanni gara dhumaatti dubbanne irraa baanu waa'ee udhiyyaati. Udhiyyaan immoo beekamaadha. Udhiyyaa waan uummata keenyatti illee himanii miti. Garuu wanni tokko kan jechuu barbaadu, nama salaata waajibaa quba hin qabne umrii isaa guutuu, ka ammoo udhiyyaa qalu malee jedhee sunnaaf namarraa liqeeffatu jira. Bar salaata waajibaatuun salaanne udhiyyaa sunnaa qaluuf rakkatu. Nama dubbiin harkaa wal dhoyte jechuu bara. Ummanni leelatul halkan leelatul qadrii rafee halkan sargii sirbaa bulu. Ummata caccabaadha bara. Ummata caccabaa fuuldur isaallee diigamaa daakamaa ta'e. Halkan sargii sirbaa bula ummanni leelatul qadrii rafaa bule. Namni sunnaa waajiba rabbii tuquba hin qabne kan udhiyyaa qalu malee jedhee maraatee namarraa liqeeffatu hin jiru. Udhiyyaan sunnaa mu'akkada fi asaxii qawli ulamaa, sunnaa jajjabeeffamtuudha. Rasuuli rabbii qalan, nagaaf rahmanni rabbii irra haa jiraatu. Korbeessa lamaa babbareedaa, aqranayni kabshayni aqranayni amlahayn yaxa'u fi sawaadin, hadiisa sahiha keessatti beekama. Yoon bira tarree qabri siraaxni balballi guutuun fuuldurri keenya kun guutuun gaafii fi cinqaa fi rakkoo meeqa of keessaa qaba. Gaafsan jedha Abdullah Mubaarak: رأيت سفيان الثوري وهو جاثي على ركبتيه في عرفة. Mee irra irra namni haala bade, irra namni niyyaa bade guyyaa kana guyyaa nama kaminni jedhee gaafadhe jedhe Abdallah Mubarak. Abdallah Sufyaan Athawrii gaafannaan, من يظن أن الله لا يغفر له، irra namni niyyaa badu guyyaa har'aa kana jedhe, nama rabbi naan araaramu jedhe abdii kutatee, namni salphataan guyyaa Arafaa, namni kufaan, namni dadhabaan Sufyaan Athawriin guyyaa san akkas jedhe. Salafni dur har'a nama meeqatti Arafaa gubbaa bahee live seenu? Guyyaa Arafaa live seenee achirraa live nutti garsiisa, ka achirraa game taphatu, ka asis achis Arafaa gubbaa sijaaraa dhugu jira. Obboleessoo, ka ofii ka argine jira viidiyoo guyyaa Arafaa achi taa'ee bilbilaan kaanii kaanii bilbilee kun walgaheetiin ka game taphatu jira, kaartaa taphatu Arafaa gubbatti. Aybii miti kun? Ka walgahee nama hamatu kun gaddeemsaa miti? Namni guyyaa Arafaa, guyyaa rabbi malaa'ikaadhaan samaawata keessaa dhaadatu, maali yoo bilbila cufte? Guyyaa san bilbila cufee, namni connection ardii ofirraa cufee, network ardii ofirraa cufee, connection ilaahii qofa ofitti bane, maal qaba namni? Tarii guyyaan kun hin deebi'u bar. Guyyaan kun achumaan kun صلى الله عليه وسلم gaafa Makkaa seenan, gaafa fathii Makkaadha, mootiin tokko gaafa dawlaa isa dawlaa takka cabsee, biyya tokko cabsee seenu haala kamiin seenu? Warqii ofitti dibee, gaala ofii ibsee, gabroota of jala marsee, haala meeshaa seeyfii luqqifatee, humna ofii san, jabeenya ofii san garsiisuudhaaf, hawaasa ganda sanii waan addaatti nus seenee akka hawaasni gadi cabuuf haala saniin seenaami. ولكنه رسول صلى الله عليه وسلم Makkaa san yeroo banan akka barbaadani ka silaa seenuu danda'an. ووضع المغفر من رأسه صلى الله عليه وسلم. واني مالك متى كوفيا قدا كالولا كرسول ربي صلى الله عليه وسلم اتم بيكم كهوغنا ورانا تجراني اتم بيكم مكة يروسينا ووضع المغفر من رأسه متى في الرافودني قد كاهتني قال رتي حال سنين حال متى قد كبتني مكة سنسينا صلى الله عليه وسلم مكة سينا برك عبافون دابني مكة ما حرم ما مكة سنو يروج سينا نان ما أنا مكة سنو يروج سينا حال سنين متى في الرقد فودني مكة سنتي سينا حتى نمني أول يرو مكة دقو لايف دان يروج كيسابه ولا لايف ينبا طواف رت اللي لايف ساقرت كعبة برت اللي لايف ساقرت عرف رت اللي لايف سارقت. يا أخي ونسي في ربي كي جدو جرات وهي وان وهي وان أدى وهيك أباتك أبدات يعني سي في ربي كي جدو أتتريتي رياء متي كي يا كيس كي يا في كيس أنا في ربي ولبي كامتي لا رياء جتشمبر سمعة جتشمبر درك أما وان أتي أنا في ربي ولبي كي مع سياتك أتي رود ليدو أنا في ربي كي أكان سودات نبي كان انتاد وجين كي تي في أننتي وان قلبين يروح الدوسي هو تتركه نيانك هو حركك اللي وانسان حجته نمني يروح الدوريان سياجسو وجرياء سنت فيه كان في بلي الإسلام نمني أكو شيخ نجد أن بيسن دكي بيسلا نمني رسول ربي صلوات ربي وسلامه عليه قاف أتشربان عصر الرهاق مغرب ظهر الرهاق أكست الآباتات رني بر يروح عرف الرقد تقولني جيسن بك هندت ربي انكرة ما ربي انكرة رسول عليه الصلاة والسلام قال فإنا فتحنا لك فتحا مبينا بوتي لقد أنزلت علي السورة اللي هي أحب إلي مما طلعت عليه الشمس الإبر لقد أنزلت علي آية جدي سورة فتح قوتميو لقد أنزلت علي السورة جدي الرجال لتمتن سورة رسول ربي صلى الله عليه وسلم سورة الفتح مي إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر وليتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما آية سنقاف رتبوت رسول عليه الصلاة والسلام آية سورة جالتم تنربوت إنا فتحنا ليغفر لك الله سنمو لقد أنزلت عليك علي آية اللي هي أحب إلي مما طلعت عليه الشمس كما قال صلى الله عليه وسلم آية هنجنا جيت تكنا رتبوتين بيتو أنت كان نجال قلبي تيرع آية ليغفر لك الله ربي إنسي أنا رميت دبرت التسيج شفت لي أتكل قلوب ربي سبحانه وتعالى جد إنسان نمني هجنجه وإنك لعلى خلق عظيم كان رسول ربي سبحانه وتعالى جدين قياسا سلا أكه جنات وكوتت هواس ولقت أنه مال مال تجر وفت أدى وفتج قبرت ربي فكاتني لفتي قدمتني ربي وفي كنتن يا ربي عذاب الرا عذاب مال تجرك يقينا جنة قال النبي كني وإمام المتقين إيسا كقول في جنة ويا أخي ربنا ولكنه سلم ولينو ربي وفي تأكسي ورواتني يو إسانجلا نتي أمو هردا أرى وجا شنتم وجا جهتم كيسة يرو تكتي أرجع نورتي حرام ربي أفوت لا فيديو لا صورة مالو ما في برباج سي جلستي زيارة يوجد بري فما هن بري سوتو كعبة أفوت اللي سي مسجد في كم بكا سالت اللي مسجد كيسا قد باتو اللي مدينة كيسا اللي يروح قبر رسول هر كيسات قبر رسول كانت حما حتى كانت قبر رسول صلى عليه الصلاة والسلام حتى لايف يقولوا تجرا والله يا ربي قاتنا حفيدو أن شعور رمانك يا كما كتيجا سنديتني الشيخ ربي ما شاء الله ربي زيارة كانت يرو ددي ربي أقوله قام رمانك يا كم نتاه وان سنتو نيجي سيرو يدو رسول ربي قبري سانير أكوان سان نافور أبتين السلام عليكم ننجر نتفكات يعني كنا نمني وقامك هويمك أيادمك أم بكسن دكي نية وفي سلك الرت سلكي مال يا أخي تشارج شفتين ديمتو يرو مزرعة رسول ربي زيارته صح مال تبيك نية تشارج ورابو وما كم جمتيس ربي جمتيس نبي ربي السلام قامت الصحابة رسول الله سلام قامت لذلك وما شيخ نجا نمني نجا كفى نجا هو ما هند اللي نورمال قلت بك قبيلان قستي أربا إتي والجيسو قستي أربا بك بك الرادفني لقى غرغرا كيسا يعني إتي والدبسني إتي والبرني كنافو بكي بك والبرمسا جتشو عرفا جتشو وري كان جدو جرا ولي قالتي عرفان جتش أفان عربيتي والبيك الرادفي كان متى قباب سوية لما فهموا عرفان صدر كان إنك أبو مالك كما تفضل أخي وحبيبي عمر كما أتدبتي بريتشتي نتستبرستي عرفان قيا الفات هذا تقفى قيا كان ون الدسا قدو قيا ربين المنما اتي قافة دقت نبي آدم كيسا باسي Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam kamaa jaa'a fi hadiisin hassanahu al-Albaanii. Guyyaa Arafaa kana bakka Ni'maan jedhamutti laga wahii ka naannoo san jiru, laga gaara san duuba jiru, bakka Arafaa sanitti Rabbiin dugda Nabiyallaahi Aadam keessaa hortee isaa ta haga guyyaa qiyaamaa uumamuu deemtu duyda keessaa fuudhee fanatharahum beyna yadayhi kadharri akka raammootitti ilmaan isaa dugda keessaa gadi guuree Rabbi fuuldura Nabi Aadamitti gadi naqe jedhan Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Guyyaan sun guyyaa Arafaati. Rasuulli Rabbii guyyaan sun guyyaa Arafaati jedhan sallallaahu aleyhi wasallam. Guyyaa Rabbi waadaa irraa fuudhe alastu birabbikum qaaluu balaa ani Rabbii keessanii miti haqaan gab fuuldura Nabi Aadamitti gadi naqee Nabi Aadam argee fasanuu sagalee baasanii qaaluu bala shahidna eeti dhuguma ati Rabbii keenya gabbaramaan si malee hin jiru jedhanii ragaa ba'anii sanuu washahidnaa ragaa ofirratti baane jechuu kana atillee nutti himu nullee dubbii kana fudhachuuf jechuu ragaa ofirratti baane guyyaa qiyaamaa waan kana hin waakkattaniimi jedhee Rabbiin guyyaan inni waadaan guddichi irraa fuudhe guyyaa Arafaati. Fama a'adamahu min yawmin wama a'adamahu min miithaaq. Allahu akbar guyyaa hagana ulfaatu waadaa hagana ulfaatu guyyaa lamaan kanatti walitti gale. Guyyaan Arafaa sadarkaa fi ulfina hagana gahu of keessaa qaba. Akkasuma guyyaan Arafaa guyyoota Rabbi ittiin kakate keessa lakkaa'ama. Guyyaas kurnan Dhul Hijjaa Rabbi ittiin kakate san keessaa tokko Arafa. Sadaffaan guyyaan Arafaa sadarkaan inni qabu ka Rasuulli Rabbii himan sallallahu alayhi wa sallam. Inni ahtasibu sooma yawmi Arafa ani Rabbii kiyya irratti herreegadha jedhan Nabi Muhammad. Sooma guyyaa Arafaa jechuun warra hajjii hin dhaqin, warra Arafaa hin dhaabbatiniif, warra hajjii irratti hin hirmaatiniif, warra carraan hajjii isaan hin dhaqqabin, warra biyyaa fi ganda isaa keessa jiru jechuudha. Sooma san namni soome an Rabbii kiyya irratti herreegadha jedhan Nabi Muhammad. Badii yakka xurii waggaa tare akka narraa dhiquu fi xurii waggaa dhufuu ka ma'asiyaa ka dilii ka yakkaa akka Rabbi narraa qulqulleessu Rabbii kiyya irratti herreegadha jedhan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inni biraa guyyaan Arafaa kun guyyaa akkaan Ibliis rifatu jedhan Nabi Muhammad. Guyyaa Ibliis rifatu. Guyyaan Ibliis akkaan rifatu guyyaa Arafaati jedhan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeroo rahmata Rabbii ka gadi jigu, araarama ilaahii ka gad dhangala'u arge hedduu rifata jedha Nabi Muhammad Ibliis guyyaa san. Maaliif ammallee guyyaan Arafaa yawmun yatabaahi bihi bi'ahli al-Arafa bi'ahli al-mawqifi malaa'ikatahu ay ahla as-samaa guyyaa Rabbiin malaa'ikaa samaawaata guutan samiin kun malaa'ikaan guutuu jira bar. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam samiin tun haguma walirra jirtuu wal caalti jedhan. Hadiisa garii keessatti maal jedhan osoo waan samii duniyaatii gad jiruu fi ardii tana fuudhanii samii duniyaa gubbaa kaa'anii nama qubee qubarraa baafatee lafa raaree lafa bal'oo keessa kaa'ee jira Rasuulli Rabbii. Samiin Lafti tokkoffaa guddatu waliinuu axxati samaa'u bi ahlihaa jedhe. Sani gaa samiin lammaffaa fuudha tokkoffaa fuudhanii lammaffarra osoo kaahanii akkasi. Sadaffaa fuudhanii afuraffarra osoo kaahanii akkasi. Kullii hunda samaawaataa osoo walitti fuudhanii hunda ardii walitti fuudhanii waan isii keessa jiru hunda walitti fuudhanii osoo arshii rahmaan irratti darbanii ka halqatii mulqaatiin alaa ardi falaatiin jedhe sallallahu alayhi wasallam. Nama qubee qubarraa baafatee lafa raare lafa akka meedaa keessatti darbe jedha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Samaawaata hagana gahu kun guutuu malaa'ikaan guutuudha. Hadiisa keessan Rasuulli Rabbii gaafa samii bahan maal jedhan? Gaafa samii bahu sagalee samii dhagahee jedhan sagalee samii ka qaxxiftu ka iyyitu jechuu samiin qaxxiftu sagalee akka waan teessoon tokko yoo namni humnaa olitti ta'e jalaa sagalee kenna. Samiilleen akkasi sagalee kennite jedha. Wa huqqa laha an ta'idda. Iyyuullee qabdi dhuguma wacuu qabdiidha samiin Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Maa fiiha mawdi'u arba'i asaabi'a. Bakki quba afur ciibsan hin jiru jedhe Rasuulli Rabbii samiin guuttee malaa'ikaadhaan. Malaa'ikoota samii guutan san guutuu Rabbiin gad dhihaatee yadni yadnu Rabbi gad dhihaateedha Rasuulli Rabbii guyyaa Arafaa kana. Yatabaaha bilmalaa'ika argaa malaa'ikaa tiyya atawni shu'than ghubraa rifeensa isaanii faaggaa godhanii awwaarri itti dhahee ka qaamni isaanii buuka'ee dhukkaahe dhufanii naaf jecha maaliif asii wali qabaman beeytuu jedhan Rabbi. اشهدوا ملائكتي يا ملائكاتي يا رجانا تأ أني قد غفرت لهم أن هند إسانيتي فؤرا رمي رجانا تهجر رسول ربي صلى الله عليه وسلم. Guyyaan kun guyyaa guddaadha. Salafni dur gaafa Arafaa Rabbiin carraa isaanii kennee achi dhaqan, salafni duraanii rahmatullahi alayhim, keessatti gaafa Abdullah ibn al-Mubaarak العالم الجليل الغني التقي, dureessi sun Abdullah Mubaarak beekamaan irra namni hadiisa rasuula Rabbii hadiisa 800,000 oli qabee dheer, ما بين أثر وحديث 800,000 hafazee jedhe. Kuma kanatti ما بين حديث وأثر 800,000, sheeka 4,000 irra qara'e jedhee bar. Takkaa dhageesseeti sheeka nama 4,000 irra qara'e? قرأت على 4000 شيخ, sheeka 4,000 irratti qara'e jedhe Abdullah Mubaarak. Aalima santu Abdullah Mubaarak sun inni من أتباع التابعين, sahabaan dhaqqabne garuu warra sahabaa dhaqqabe dhaqqabe. Inni hiriyyaa Abu Haniifaa fa'a, Nu'maan bin Thaabit rahmatullahi alayhi. Abdullah Mubaarak kanatu Arafaa yoo ani ol bahu jedhe Sufyaan Athawri argee jedhe. Isaa jilbaan lafatti ejjatee harka isaa gara samii kan ol fuudhe Sufyaan Athawri. Allah. Sufyaan Athawri mubciisa أمير المؤمنين في الحديث. في الحديث. Ulamaan dhuunsan amiira hoogganaa mu'mintoota hadiisa Nabi Muhammad keessa jedhanii sartifikeeta kenneef. Taarikni ulamaan sartifikeeta kenneef akka addunyaatti. Haadhatu daanteelii dhahee gabaa keessee gurguree isa qallabee hadiisa rasuula Rabbii qaraasifatte. Sufyaan Athawrii wayita akiraa yaadatu dhiiga fincaaha jedhanii bar. Dhiiga fincaaha jedha wayita ayu dhiiga fincaadhan dhiigatu keessaa bahedha wayita fincaa'u, wayita akiraa yaadatu, wayita qabrii yaadatu Sufyaan Athawrii. Waan nu har'a dagannee of wallaallee homa tokko wanni takka akka wanni takka nu eeggataa hin jirretti waan hunda dagannee irraanfannee, akka waan qabriin fuuldura keenya hin jirre, akka waan qiyaamaan fuuldura keenya hin jirre, akka waan gaafiin nakirii munkar gaafi wanni tokko hin jirre, akka waan bakka geenye, akka waan asii achi bakki deeman tokko hin jirre, wannummaan nu dhufne bakkummaan nu dhufne tanuma taate, waan hunda dagannee waan hunda dhiifnee. Salafni dura wayita akiraa yaadatu maali? Qabriin jarri galanii fi qabriin nu gallu tokko maami? Bakki jarri dhaqanii fi bakka nu dhaqnu tokko maami? Hagana takka namni of wallaaluun, hagana takka namni of dagatuun, namni ummata Muhammad keessa jirra jedhaa of lakkaa'a, qur'aana qur'aanni hoogganaa kiyya, jireenya kiyya jedhaa of lakkaa'a, namni sadarkaa kan of wallaalee waan akiraa hunda lafatti naqee yoon bira tare namni qabri, namni yoon bira tare akiraa, wanni hundi ganaa fuuldura kenna jira, yoon bira tarre guyyaa kam akka an jasada kana, jasadni kiyya kun qabrii jala seenu beekan, guyyaa kam akka abjadiin kun natti marame malaa'ikaan ruuhii na keessaa fuudhu beeka. Maali kana hunda ilmi namaa agana of wallaaluun? Maali ilmi namaa sadarkaa kana jaamuun, sadarkaa kana namni dhaamuun, sadarkaa kana namni of wallaaluun? Maa'in ilaa mataa namni as gubbaa bahee sirbuun haga yoomiti? Haga namni asirra bahee namni yeroo hunda diraama waan xixiqqoo dalaguun maa'inni hin jiru? Rabbiin of gubbatti soda. Hunda khalaas viidiyoo kana jireenyaa fi waan ibaadaa ofii hunda online irra gochuun barbaachisaa miti. Keessattuu guyyaa kana namni Rabbi achi isinii laaffisee achi dhahitan. Zikrii Rabbii qofa godhaa. Zikrii Rabbii irra guddu أفضل الذكر لا إله إلا الله jedhe. Wanni an guyyaa kana keessa jedhe anaa fi nabiyyoonni akka kiyyaallee لا إله إلا الله kana jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام guyyaa san. Saniif لا إله إلا الله kana heddummeessu, istighfaara Rabbitti deebi'u, Rabbii kiyya naa araarami, ilmoo dhabdi ilmoo yaa Rabbi naa kenni, ka jiruun natti haphate yaa Rabbi jiruu naa bal'isi, yaa Rabbi duniyaa tanatti illee na milkeessi, akhiratti illee yaa Rabbi na milkeessi, yaa Rabbi jahannam irraa na tiisi, jannata kee yaa Rabbi na waffaqi, azaaba qabrii najaa na baasi. Kun nu haa yaachisu malee jireenya duniyaa tana nama 20, 30, nama 1000, 100,000 haa ta'u insha Allah, hawaasni keenya yoo guddate nam 5,000 si hordofaa maal sii godha kun osoo miliyoona ta'e? Saniif Rabbiin jaalachiisuun hedduu takka barbaachisaadha. Akhiraatti nafaa yaadnu itti fufaa. Dhiifama sheeka afaanitti. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Dubbii dhugaati. 100,000 na hordofa, 50,000 na hordofa, miliyoona na hordofa jette akka Rabbiin jibbu jara kana gammachiisuuf nama tokkocha ka qaamaan si bira hin jirre, ka osoo ati bowwaafatte nam tokko sirraa bakka bu'ee sirraa bowwaafachuu hin dandeenye. Ka gaafa ati rakkatte ilmi namaa qilleensarra si gatee wayita ati dogongorte si arrabsanii si xiqqeessan. Ilma namaa ka waan ofiituu hin beekne, ka ofiitiifuu akka jiru jiru, ka humnaan daciifaa, ka waan hundaan daciifaa dadhabaa kana abdatee ilmi namaa akka fedhe tahu, akka fedhe haasahu, akka fedhe dubbatu, akka fedhe mul'atu hin oolu. Yaa Hasan Albasri, ati maaliif akkanatti akiraa sodaatta? Maaliif ilma namaati walitti maxxanne jennaan, ما لي وللناس, ana maaltu namaa wal nagaye jedhe bar. Gaafa dhaladhu ولدت وحيدا, kophaa dhaladhe jedhe. Addunyaa tana gubbaa cinqaa fi rakkina jireenyaa kana kophaa wajjin dhandhamaa ture jedhe. Gaafa du'u kophaa kiyya du'a jedhe. Qabrii keessatti namni gaafii narraa bakka bu'ee deebisu kophaa kiyya gaafii deebisa jedhe. Gaafa qabrii ka'u kophaa kiyya ka'a jedhe. Miizaana gubbaa kophaa kiyya baha jedhe. Siraaxa gubbaa kophaa kiyya baha jedhe. Nam tokko narraa bakka hin bu'u jedhe. Maali waliin naas anaa fi nama maaltu waliin gahe jedhe bara. Ilma namaa har'a arraba itti namni si haa faarsuuf jecha ati dalaytu kana osoo amma mullaacii wayiiti yookiin maqasii muranii dhiiga keessaa dhangala'aa bara. Waan biraan qabu bara. Ija ittiin ilma namaa fuulduratti ittiin bashannanuuf akka iji namaa itti si cabsu malee, saayikoon kee ittiin miidhamu malee, jireenya kee fuutee arraba namaa irratti akka namni faarsi ta'a achi booda yookiin akka namni arrabsi ta'a jireenyi kee. Arraba namaa irratti fe'a namni gariin jireenya ofii. Yoo namni isaa faarse bareedduu jedhee ittiin gammada. Yoo namni isaa arrabse hamilee caba. Maali waliin naas? Maaltu ilma namaati waliin nama gahe maa rakkata namni ilma namaa wajji? Ati rabbii kee wajji walitti hariiroo uumi. Yoo beekamuu barbaadde isa bira beekame achi booda ofii si beeksisa rabbi. Beekamtii ka harka qabu isa. Takkaa beekamtiin ilma namaati bu'aa buuftee hin beektu takkaa. هل تعرف أحدا أشهر من إبليس؟ هل تعرف أحدا أشهر من فرعون؟ takkaa duniyaa tana gubbaa namni Ibliis irra beekamtii qabu jira Ibliis. Namni shayxaana irra beekamtii qabu jira. Namni Fir'aawna irra beekamtii qabu jira. Hal istafaaduu fayyadamanii beekamtii sanirra. Adada beekamtiin isaa ganda keessa seenuun abaarsa harata Ibliis. Fir'aawna. Osoo beekamtii waa namaa goote Fir'aawna waa gooti. Osoo beekamtii waa namaa goote Ibliisaaf shayxaana waa gooti. Duniyaa tanarra namni isaan caala beekamu hin jiru waan ta'eef. Daa'imaa fi nama kaleessa dhalate akka waan beekuuti jira. Beekamtii wajjin rakkachuun أن يذكرك الشرق والغرب بالخير وأنت لا شيء عند الله. هذه مصيبة. مصيبة أنت مبيكتا بتا في مرق لها في بهن الدنيا سفارسي أتي ربي برت موزيرو جهات شو أبر إلمنا ما أرسي فارسي بتا مرقي ما شاء الله مالك يجدني أتصفونني سمي كان أنسجهن قروا أتي ربي برت زيرو يباتي أكتم تاتا قابتو قصر البصري مسجد بصرة كيسة إيه cinaachi isaa kun wal jala dabruu gahe jedhan osoo boo'u hafuura guddaa tokko ol fuudhee hafuura ho'aa kana baafatee imimmaan fufurdaa kana gadhiise jedhan Hasan al-Basri. Maali jedhanii gaafatan? La'alla Allah qad ittala'a ala a'maalina yoona rabbi hojii keenya laalee waan an dalage san tokkocha isaa sirraan qeeballe yoo rabbi naan jedhe anummaan eessa seena jedhe Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi. Tokkocha isaa waan ati haga dhalatte of beeyte hojjette tokkocha isaa sirraa hin fuune osoo rabbi jedhe anummaan eessa seena jedhe Hasan al-Basri. Warri mataa fayyaa qabu warri akiraan galteef warri kaayyoon ardii tana dhufuun galeef akkanatti haasaya. Ati beekamtii daqiiqaa 5 keessatti osoo tiiktookiin kee gubate osoo feesbuukni kee gubate dhabdu mataan si garagalu hamileen si cabu har'a tana laaltee kafeete buute kafeete gaffuute kafeete ol fuute seera rabbii miilaan irra deemte qur'aana irra tarkaanfatte nabi Muhammadiin ofii maqaa Muhammad baafattee maqaa Faaximaa baafattee balbala nabi Muhammad ittiin xiqqaatuun dhaabbatte maqaa nabi Muhammad baafatte maqaa dubartii rasuula rabbii baafatte bakka dubartiin maqaan dubartii nabi Muhammad ittiin xiqqaatuun dhaabbatte hin kafala rabbi guyyaa tokko sirraa yoo toobatte toobachuu hin kafala rabbi maqaa hagana gagahuu baadhatee ilmi namaa har'a ta Khadiijaa jettee baafatte bar bakka Khadiijaa buutee dhaabatu jirti hin dagatte malee. Kanaaf dubbii haasawa keessa asiin baane rabbiin nuyi akkanatti lolee haasahuu fi wacu kanallee rabbi nullee haa qajeelchu. Nuufillee rabbi imaana haa kennu. Isa biratti nama milkaa'u isa biratti nama fudhatamu rabbi nu haa taasisu. Nama biratti bareedanii nama biratti faarfamanii jiraachuu miti kanaa miti duniyaa irraa wanni haamatan. Beekna argaa jirra namoota jajjaboo namoota laffaatii dheeraa qaban uummata kana keessa ka magadaa keenyaa meeqa ka dhabne ka torbee booda dagattan meeqa jira ka torbee booda maqaa isaa irraanfattan meeqa jira. Ati amma yoo an du'e addunyaa dhaabata jettee of beeyta namni gariin akkas of laalaaba osoo an du'e addunyaan hin dhaabatti konkolaataalee hin dhaabataa faabrikaan addunyaa hundi hin dhaabataa addunyaan du'a kiyyaan ni rifatti wanni hundi hin dhaabata obboleessoo yaa akhi laa shay ati har'a kan hundarraa haasahamaa Marti daawaa, Feesbuukni daawaa, TikTok daawaa. Fayyadamaan immoo nama muraasa. Namni Rabbi sodaadhaa jedhu duniyaa guutu namni Rabbi sodaatu hin jiru. Tanaaf gara dubbii keenyaa deebinee gara sagantaa goolabbiitti achisiisinaa. Hawaasni keenya guyyaa Arafaa kanarraa fayyadama. Bor qofa oolla, aduun borii qofatu jidduu keenya jira guyyaa guddicha Rabbi malaa'ikaadhaan dhaadatu san. Guyyaa Rabbiin malaa'ikaa isaatiin ragaa naa bayaa warra kana hunda araarame jedhee gaafa Rabbi malaa'ikaa ragaa naa bayaa jedhuun sun guyyaa tokko qofa nu jidduu jira. Arafaan dhufe, guyyaan ulfinaa. Allahu abiidan من النار أكثر من يوم عرفة لرسول ربي صلى الله عليه وسلم. Guyyammaan tokko hin jiru jedhe duniyaa tana keessa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Guyyaa Rabbiin keessa ilma namaa ibidda jahannamirraa bitu, wanti haga guyyaa Arafaa baay'atu ilmi namaa ibiddarra jahannamirraa bitamu duniyaa tanarra hin jiru jedhe Rasuulli Rabbi صلى الله عليه وسلم. Guyyaa san keessa oolu, ulfina san keessa oolu, kabaja san keessa ooluuf guyyaan Arafaa guyyaa duniyaarraa cinnu ta'uu qaba. Guyyaa live irraa hafu, guyyaa connectionii fi networkii keenya cufu, guyyaa haga danda'ame Qur'aana qaraan, haga danda'ame zikrii goonu. Soomni beekama. Badii waggaa tokkoo Rabbi sirraa haqe yoo jedhe, ni'imaa ni'imaa caalu laafu, wanni kun ni'imaa laafaadha. Badii waggaa tokkoo dabartellee sirraa dhiqe, badii waggaa dhufuullee ta fuulduratti deemtullee Rabbi sirraa dhiqe jechuun giiftiin kanaa olii jira? Giiftiin guddaan, badhaasni, waancaan kanaa olii duniyaarra jira? Guyyaa santu dhiyaate dhufe, guyyaan Arafaa, guyyaa salafni dur wallaahi jedhe salafni tokko guyyaa Arafaa du'aa'ii kadhee jedhe, osoo waggaan sun naanna'ee hin dhufin haajaa kadhe hunda Rabbi walin naa qabee naa kenne jedha. خير الدعاء دعاء يوم عرفة. Irra ol aanaan, irra filamaan du'aa'ii du'aa'ii guyyaa Arafaati irra Rasuul Rabbi. وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي، irra filamaan jecha anaa fi anbiyoonni na dura dabranillee jedhan guyyaa Arafaa jedha Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير jedha Rasuul Rabbi صلى الله عليه وسلم. Jechi guddaan, jechi ulfaataan, jechi mi'aawaan, baalaansii kaasu, gatii kaasu, miizaan kaasu, ka anaa fi anbiyoonni dabran hundi jedhan Nabi Muhammad guyyaa Arafaa: لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الله والله أكبر baay'isuu. Yoo dandeesse 1000 jedhi, yoo dandeesse 2000 jedhi. Annama dhikrii guyyarraa 12,000 jedhu beekaan. Annama wayii ka guyyaa Rabbi uume kana dhikrii 12,000 jedhu arge. لا إله. Guyyaa Rabbi uume kana. Nama قل هو الله marraa 1000 qara'ullee jira. Guyyarraa قل هو الله marraa 1000 qara'u. Zamana kana keessa. Zamana kana keessa jira bara. Waan salafa duraaniitiin bara ka akka Kurz bin Wabraa Quraana guyyaa tokkotti yeroo lama Quraana khattama jedhan. Ka salafa duraanii fa'aa gaafin sitti bara. Maaliif jennaan, ani sila salafni dur Abu Haniifaan Ramadaana keessa marraa 30 khattama jedhani. Imaamu Shaafi'iin 60 khattama jedhani. Imaamu Ahmad, Bukaarii illeen akkasi. Inumaa raka'aa takka keessatti fa'a Tamiima Daariin raka'aa takka الله أكبر jedhee salaata seenee galgalarra. Eega shaayii booda haga subiiti Quraana qara'aa bulee raka'aa takka keessa Quraana khattama jedhani. Maaltu jara sanii san laaffisee nu immoo Rabbi nu jabeesse jennaani, waan tokko jira. Akkuma Rabbiin nu Feesbuuka laaffise kana. Akkuma Feesbuukni nu laafe kana gartee, TikTok nu laafe. Akkuma mobaayila laaquun nu laafe kana jira Qur'aanni laafe. Kanaaf بل كذبوا بما لم يحيطوا به علما. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون yoo jenneen wayyuu. Osoo TikTok juuza 30 ta'een kattabnu guyyatti. Qajeelatti. Khattamaa jirra iyyuu bara. Osoo fakkeenya juuza 30 ta'een kattamu namni guyyatti. Ammaa ittuma Akkamitti jirra. jedha ajaa'ibsee, akkamitti danda'anii nuti akkamitti dadhabne maa'in. Gaaf tokko Khaalid ibn Walid Quraana ol fuudhee: عذرا يا أيها القرآن فقد شغلنا عنك الجهاد، يا قرآن dhiifama, jihaadatu sirraa busy nu godhe jedhe. وأما نحن نقول عذرا أيها القرآن فقد شغلنا عنك الجهاز. الجهاز، الفرق حرف. Aljihaaz jihaad. Jihaaz jechuun afaan Arabiitti teknoolojii, meeshaa teknoolojiin har'a nutti gabbaname kana. Nullee yaa Qur'aana dhiifama nu godhi, Feesbuuka sirraa nu shaagale, Tiiktookii nurraa sirraa nu shaagale, akkana jechuudha haasofni keenya. Kanaaf wanni jara sanii galte maa nu galuu dhabeen Rabbi waan itti kadhannu, waan Rabbi kennatti warwaannu. Arafaan bifuma kanaan gabaabsinee keessaa baana. Guyyaan Arafaa guyyaa akkanaati. Namni Arafaa Rabbiin carraa godhee dachee sanirra sin dhaabin, carraa godhee Rabbiin guyyaa san keessa si dhaabe. Guyyaa Arafaa keessa dhaabbachuu warri biyya jiru. Warri Rabbiin Makka fide immoo ardii Arafarra dhaabbachuu. Warri ardii Arafarra dhaabbate carraa gurguddaa argate. Garuu araaramaa fi jahannam irraa bilisoomuun, jahannam irraa bitamuun warra Arafaatii fi warra biyya jiru hunda ammatti jedhan ulamaani. Kabajni, ulfinni, badhaasni guyyaa sanii warra Arafaa dhaqee fi warra Arafaan dhaqin illee hunda qabatti, warra guyyaa san Rabbiin carraa godhee biraan gahe jedhan. Ulamaani tana lafa kaa'an. Kanaaf sooma guyyaa sanii soomuu, guyyaa san maasiyarraa hamma danda'ame fagaachuu dandeettu.